Isiin itti ija tanaan arkuu ta'e sun jirtu nuusi dhagartu. Kana booda namitti mujrima sheeyxaana ibliis harkaa baane. Nuti mana balloo jirra. Mana balloo kanallee teenyu, asirraa illee ni deemna. Laa ilaaha illallah. Bahin ilmaan makluuni na jalaa baa silaa gisee fakkartu. Maal Ati ta'e? kana ga'uu kana jalaan bahin daa'imman xixiqqishoo waggaa Akka 4 feete na jala godhe. baati. An akka feete na godhe. Ilmaan isaan tukin. Akka ijoolleen dhiiraa dhaabbatan dhaabbate. An akka feete na godhe. Yoo feete ru'ee na baase. Baruu guura ijoollee si bira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal? Maal ta'a? Boonii lallabe namittiin ibliisi. Boo, iblis maaltu jedhama? Taphatatti akka baane jechuun nagaan akka baane. Sagaleen ol fuudhee hin jeeqa. Haati haa ol fuudhi gaa, rakkoo qaba. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, ashama harka fuunee. Ilmaan Oromoo hundi keessanuu, kan kiristaanaa, kan muslimaa, kan waaqeffataa, baga nuuf jiraattan. Nagayni rabbii guddaa bakka isin jirtanitti isin bira haa jiraatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbii guddaa ol ta'eef galanni haa ga'u. Namitti ibliis sheeyxaana mujrima maal na gooti? Maal abbaasii na gooti? Samaa gooti ulii harkaa baanee, boo harkaa baanee, maal si gooti ulii? Maal na gooti? Baanee bar ulii harkaa. Namitti mujrima san ta magaalaan tun Takka nu guutuun gootu ulii. Maqaasii san an maqaasii yaamu, maqaasii xiyyaafoo yaamuun fadhu. Boo, yaamtus maal si gooti? Booyyaamu an maqaasii jinniin isii haa yaamtu, jinniin isii deddeemtuun Ni san. beekaa boo, daawwattoonni. An maqaasii fitti yaamu. Daawwattoota kiyya, namittii san isinuu ni beeytanii, harkaa baanee. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi dhibbaa dhibba akka jennu. Hogguu umma Hamzaan harka keenya galte, bakka jirtu as baate isii garre, ammallee alhamdulillahi jenna. Naafii balloon harkaa baane. Achi ba'u kunoo. Akkuma Isa. Viidiyoo sakandii 2 moo 3 dukkana keessa isinii waraabne sanii dhufnee kunoo mana balloo jirra. Balloonis qaba gammachuusaa haa ibsatu, san booda walitti dachaana. Egaa daawwattoota keenya jechuun alhamdulillah rabbil alamin, as geenyee lubbuun teenya as Ulaa baate. cuftee? Ulaa tana cuftee? Ulaa cufe ka'ee ilaali kunoo. Irra deebi ilaali, yoo nama nu baatte. Hooti yoo feete. Ati nama namantu warra. Mee banii ilaali kunoo ulaa. Danqaree akka jaamatu nagare gooni. Waan harka kiyyaan godhu malee nama nuufa. Takkas kaa'ee danqaree akka jaamatu kunoo maal nagare mee ulaa. Akkasii daawwattoota keenya jechuun agartee ulaallee taanii danqaree jechuun shakkiidha jechuun gaddeebiin ilaalee ulaas danqaree jira maali? Akkamittiin Manni shakkii kun duraanis jechuun shakkii qaba. Dirqama ofirraa danqarru malee akkamitti eenyaa? Wanti ibliisii yoo feete Namitti asumaan dhuftee nuti karaa ulaatiin ulumatiyyatti guyyaa meeqa guutuu gad deemuu dadhabna. Samanuu keessattuu akkana baati, karaa kana xaaqaan hin jiran baati, xaaqaan baati karaa kana maalti. Duraan sagaleen hundi si jijjiiramte. Sagalee Tanii ishite? Isuma akkasuma godheera. Ha? Waaqana. Wanni sodaataatii sin roos. Sodaa maalisii tokko na godhe, sagalee jechuun kan hunda jijjiirte, hoggaa waan keessa keessee waan hunda na godhe san sagalee kan na jijjiirte wanti wayina. Na jala achi deemillee hin jettuun kaatis akkana firraa loluu sanatti illee loltuuni. Jala achi deemaa na laafifteeni. Na laafifte. Amma sagalummaa keessumaa daawwattoota keenya jechuun sirrii hin jirtu. Maaliif akka malee jechuun ati hedduu takka na goota jirti jechuun rabbummaan gartee gaa na hafi'u. Ati immoo akka malee si goote, maarree si goote maam jettee. Ni sodaattee kan sodaatin. Sodaatiin jechuun akkatti na tumte jedhe. Na tumtee waa hunda keessa Tumuu ni hafte. Akkana goota ati. Mataan kun Ati iccitti hojii qabdanii waan takka jechuun si hin goone ati. Ijjiti hojii atis ni hatta wami sin jettu. Maaf hin jenne wayii waliin qabnaan ati hin jetti. Wali qabna. Akkana. Waa maal wali qabna ni beekteeti, ammaan hin beeku. Akkana goota hin goone. Akkana goota si jecha sababa keetti fatiyaan sababa keetti kan taateet. Bal'oo sababa keetti kan taateet. Maaliif akkana laafiftee jechuun sagalee hunda kan nama laafiftee kan qabdee. Si beeka, si beete, si beete, anaa miti. Akkas yaa. Waan si waan biraa qabdii waan akka keetiin goone. Ati jechuun waan cirraa haajaa qabdu akka hiyyaa kana sin godhin. Anni bar ni beektaa malee waan isin jettu. Ni beektaa sin jette, ni Atoo beektaa. himi hojii. Eenyu? Akkasii daawwattoota kiyyanaa fi bal'oo nama waliin morminu, alhamdulillahi rabbil alamin, nuti baane kunoo mana bal'oo jirra. Ijoolleen tiyyata isiin jettus bikki isiin itti ija tanaan arkuu ta'e sun jirtu nuusi dhagartu. Kana booda namitti mujrima sheeyxaana ibliis harkaa baane. Nuti mana bal'oo jirra. Mana bal'oo kanallee teenyu, asirraa illee ni deemna. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Eessaa dhufte amma kun hojii? Amma eessaa dhufte? Eessaa dhufte? Inni fuusaa, inni fuusaa. Eessaa dhufte? Mana cufattan Laa kan ilaaha seenu. illallah. Ulaa qajeelaa kan gartan isaan hin seenu Asitti bakka hin morkaa. sanitti. Eessa fidde ammaati? Isa fide, anaa fide ulaa. Ulaa inni hin cufattee bante. Magaalaa kana keessa Mootummaa jirtu ulaan. Duba kam seente? baatanii isin hin jedhamu hin jenne. Hin baatanii na jala. Amma bar nama mana hidhaa xiqqaarraa mana hidhaa guddatti dabre bu'u. Namitti mujrima Amma eessaa dhufte? eessaa seente? Mee eessaa Na seente? jalaa baatan akka keessanis. Eessaa dhufte ati immoo? Haa, eessaa dhufte? Eessaa dhufte? Eessaan seente? Duuba Eessaan seente? ati eessa? Eessaan seente amma? Mee amma akka maataa lolee amma? Ani fedhu dachii jalaanis ni ba'a, fedhu bakka fedheen hin seenaa siin jedhe moo siin hin jedhe. Duba akka maataa lolee Sii hime moo siin himne duraan? Maaliif waan hin jedhu Ulaa kana biraa jedhe? qabaa manni kee? Ulamaa qaba. Eessan seenteeti? Bakka seeneen nan gaafatini. Isin akka keessaniin na jalaa baatan ka gammachuu ibsatu jirtan. Akka isin Baane dhaga'u. kaayee nuti. Waan isin gammachuu ibsattan isaan gammachuu ibsattan. Amma mana hidhaa jabaa har'a seentan laala har'a. Har'a manni hidhaa jabaan isin seentan har'a asii mana balloo kan. Akka keessatti mana balloo magaalaa tanaa Aboo nuti isiin xuyne maqaa isiin kaafnu wiliillee waliin garru nun xuyxu jechuu jirra. Eenyu musiiba intaloo musiibditti hin jenne tam intaloo musiibditti shayxaana ilmi sama hin jenne. Si hin baanu ta biraan baana nuti. Ta biraa tani ana namni isin jenne. Ibliisummaa waati duba ibliisummaa Aboo keenya amma kaadda ibliisummaa ta'e. As bahi. Nuti kaa duuba. Duuba akkam As bahi taanee? Guyyaan keessan jabaan guyyaa irraa kana laala. Akkam taanee amma? Akka isin godhu hin gartan. As bahi. Namitti miskiina naman xuyxu oggoo inni akkas jechu jennee jechuu Akkas jettani ani hin dhaga'u mujrimaa ta nama fixxee intaloo namni hin beekne hin jiru maqaa isin dha'uun barbaadu hin jenne. Maqaa keessi dha'uun barbaadu ammallee jinniin maqaa kee dha'utu. Hin dha'uun barbaadu dirqiin maqaa kee dha'u. Akkam taanee mee? Hai maqaa kee duuba dirqiin inni. Har'a laal har'a guyyaa kan keetti har'a laal guyyaa kan keetti har'a duraan bal'ootuma jiraa mire har'a si diriirsee situma siidha. Maaltu godheen? Eenyu namni ati baantu suni? Aboo sin baanu sinii san gattaa inni na gubbaa achi deema. Si gubbaa deema. Bal'oo bakka teetitti deebi. Duuba akkamiin taana? Achuma Bakka teetitti deebi. Bakka kaate san ittuma deebi. Dirqama. Waan si gaafadhu qabaati. Maal na gaafata? Balaan kun hundi sababni. Namitti waan na gaafattu duraati. Balaan kun hundi sababa kan kee irraa ka'e. Bakka saniin ol baate. Sababa kan keeti. Balaan kun hundi ka deemaa jiru sababa kan keeti. Ati bakka saniin ol baate Dhugaa hin himi jedhe. siin jennaan dhugaa himuu diddee. Himuu diddee mire wilii si fannisa kaa. Haadha mormaa hidhaa si fannisa. Bal'oon seeniin jidduu teena kalaasatan. Ati eessaan ittiin ol baate? Haadha fidadhee dhufaa machu. Lalaafite ba. Lalaafite akkana goote na goote waan. Ganaa jilbaan deemta laal ganaa. Maal na goota? Maal na Haga goota? ol dhaabattee deemtu kanaan ganaa jilbaan gad jettee deemta. Ganaa akka ijoollee daa'imaa gartee ijoollee daa'ima baattee 6 7 ta'a harkaan Namittiin tun wajjin ol baate. akkasitti deemta. Asuma biqiltee boqottee. Namitti asiin ol baate. As galtee Bakka fedhe yoo ba'e bakka hin ba'e maaltu si gahe? Isin as galtee Na jalaan baatu sin jedhani baateere qaalii kiyya godhi yoo sin jedhu gootu barate. Tamaam duraanuu manuma keenya keessa galuu jirta kaa. Achi galu jirtu. Manuma keessa nu hojii galuu jirta jechuudha rakkanni. Bakka fedhe galus na jalaan baatu. Na jalaan baatu duraan si hime bara. Na jalaan baatu waan an jedhe godhi sin jedhani diddee mire. Akka maataa. Ani si jalaan hafu atis qaalii kiyyan gootu jidduu tanatti ammoo nama biraatti du'aayyee. Badhammee isaan achiin ol baateen siin jee. Bakka hin ba'e barbaade kun olaani kun. Laal kun bakkuma taa'e sana. Asuma ol baatan maatis. Mana hojii galuu jirta kalaas. Akka keetiin na jalaa baate saa. Eessaan Asumaa dhufte? gammachuu ibsatta. Gammachuu ibsatta. Gammachuu ibsatta. Aboo namittiin miskiina balloo maqaa sii waliin dhooynuun jechuu jiran. Balloon hin jenne osoo na tumtu akkana sagaleen na jijjiiramte. Ee kasuma akkana godhe. Akkasii kana godhe. Ee. Hin jenne maa jette maa waa akkata duuba waan jette maa waa akkata waan jette himi dhugaa himi. Waan jette himi. Maal goota kana godhe? Waan si jeemo. Waan hin jeemo. Sheeyxaana mujrima ibliisiin jee. Akka Maa maal waa waan godhe. akkata duuba nama gaarii jenne waan kee dubbanne maa jettan. Duuba akkamitti si jalaa baana miskiina nuti jalaan baanu sheeyxaana nuti jalaan baanu akkam taana. Balaan kun hundi mataa kan keetirraa deema bara. Balaan fatiyaan itti miidhamaa jirtu, balaan balloon itti miidhamaa jiru, balaan kee kanatti hafaa hin jiru, ilmaan teellee gahaa jira, ilmaan kiyyallee jalaa bahan. Aboon Haati na jalaa hin bahin, ilmaan makluuqni na jalaa bahaa silaa gisee fakkartu. Maal Ati na kana ga'uu kana jalaa hin bahin, daa'imman xixiqqishoo waggaa Akka 4 feete na jalaa godhe. baati. An akka feete na godhe. Ilmaan isaan tukin. Akka ijoolleen dhiiraa dhaabbatte dhaabbate. An akka feete na godhe. Yoo feete ru'ee na baase. Boru guura ijoollee si bira. Dachiin haa bariitu. Boru si bira guura ilmaan kalaas. Boru si bira guura ilmaanis. Isuma akka feete godhe. An akka feete na godhe. Ilmaan isaan Akka feete kunoo ammarraa qayi. Akka feete na godhe. Ijoollee Siin biyya jedhu, maqaan ati dhahee wayi qilleensa kanarra jirta guyyaa hedduu wayi qilleensa kanarra jirta barate waan deemaa jiru bari sillachinuu quban qabdani bari. Maal Waan inni ani itti jiru waan hin godhaa jiru eessa akka oolu eessarraa akka isinitti deebi'u eessa akka deemaa jiru wayi beeytanis waan deemaa jiru wayi beeytaati. Hojii sheeyxaanaa maaltu beeka? Maal godhaa jirta? Hojii Waan godhaa ibliis. jiru si agarsiisa. Hojii ibliis. Hojii sheeyxaanaa maaltu Waan beeka? godhaa jiru si agarsiisa. Hojii sheeyxaanaa hojii bobbaanee galla. Jinni hojii bobbaanee galla. Hayi. Maaliif beekna? Afaan hin dheeratin. Jinni akkasuma kaa jinni hojii bobbaanee hin gallu. Maaliif beekna ree? Sita jinni hojii bobbaatee galtu tamana keessa nu hiitee nu dhamaaftee gabba'uu nu wallaalchiftee qoonqoo nyaachuu nu wallaalchiftee mana keessa nu teessiftuutu kara deemtuu fi kararraa dhuftuu fi si fi jinniitee wal beeka. Nuti maaliif beekna ree silaa? Ati bara amma yoo barbaade silaa si maraacha. Garuu si sin maraachu la si azzaba malee sin maraachu. Haga ati dhuftee miila kana jalatti na kuftutti. Okai miila maal jalattiin si qubaan? Kootu deebi'e asitti eessa deema? Eessa deema? Yaa waan gattaa irraa mashaqaa nu fiddee. Mashaqamaaniin miila jala miila si jala maaliin qubaa horeen? Miila si jalatti maalittiin si beekaa miila si jala kufa. Ibliisii miila jala kufa iblisummaan si dhugaadha. Wayi kijiba. Way kijibda Bakka way. biree amma. Wayi kamii akka gaafadhu ati Gattaa eegaa gattaa eegaa kalaasma. Walli fiitu maali? Achi taa'ee deemee Yoo amma deemtee jechuun ijoollee deemtee. Jala achi taa'e. Ijoollee numa guura bal'aan sodaatin numa guura. Aboon akka feete na godhi ijoollee biyya tukuniin sin jee. Ijoollee biyya maqaallee na Ijoollee kana ijoollee akka feete kun waan hin jiraami. Ijoollee kan ta'e dhiisi. Saahibni kan keetu na jalaan baane laal. Anna laafittee. Bakkaan an taa'uun eegoo ol baate an ijoollee xiyyaas karaan si jalaa geessu qabu. Ijoollee xiyya maqaallee. Gaafa ijoollee guure jaartii bal'ootti hin kuta. Gaafa jaartii bal'oo guure saahiba jaartii bal'ootti guutuu magaalaa kanaan dammaruuf hin ta'a bara haaraa kana. Saboma koo. Sababa kan kee yoo ati jecha anaaf si jidduu jiru san baaftee bal'ootti himtee nama hundatti himtee balleessaa si balleessa jettee miila kana jalatti yoo kuftee miila kana na dhuunfatu jechaan Hin kufu. si dhiisa Hin kufu. Hin kufu. Hin beekon si. Beektu mi Hin beeku eesi. Akkas taanaan ijoollee sin beektu, Fatiyaa sin beektu, Balloo sin beektu. Ijoollee diimaa fi wallaala. Balloo maa fi wallaala. Kalaas. Fatiyaa maa fi wallaala. Hin beektu ayyee. Namni tokko. Namitti nuti sin xuyne si dhiifne nu dhiisi nurraa deemu. Hin jiru wanni. Asiin bakka nuti teenyuun akkana ol baate nu dhiisi nu sin xuyne. Wilii hirribaa osoo dhooga dura nama zamoona kana rafu jirtanii mira bar guyyaan dhufee sin rakkisa malee halkan isin hin tuquumi. As booda halkanii guyyaa sa'aatii 24 akka akkatti dhaabattan dachiin isin dhiisi sin lachi. O gurbaa Nama maal? kana hunda jechuun Fatiyaa fiddee jechuun nurra dhiifte nu dhiifte waa fe'e. Maaliif isin dhiisa? Nu laafittee Maal argadhee dhiisaa wanta dhufeef sun na argame. Na argame wanta dhufeef sun. Wanni turte tun maali mee? Isa gaafadhu siif. Eenyu gaafata? Himi. Itti himi ati. Ati itti himi. Isa waan ati jettuuf itti Kama himi bayya yoo ati Itti himi ati. itti Maatti hin himi. beekan ati.